Alhamdulillah. Nagaa Bilaal kanaatu qalloodhuma furdoodhati. Qalloodha. Hayy. Maasha Xiqqoo Allah. moo guddoo diinaa? Guddoodha. Khayritti. Kunnoo murtii Awwaata guutuu meeqa? dabaladhu. Murtii guutuu dabaladhu saahiba kiyya. Amata Kunnoo 30. Ha? hayy isa kana laal. Deeme Isa kana gabbuu isa si mucaa gubbaa feeta? gurraacha. Hayi. Isa Mucaa ishii feeti? 30 yaa. Murtee guutuu miitu irraa kaafadhu. Murtii guutuu hin ganne wallaahi irree idaadhu saahiba kiyya izniidha. Madda ofii ilaali amma 30 jettee maa guchiste haa jarjartee taa'i. Irraanfadhe dhiifama dhiifama. Tujjaarri qalbii hin qabu. Ayyee tabira laali ayyee tabira laali. Dhiifama dhiifama. Dhiifama. Maqaa laala kaa zamaanoo isaatiin kun maqaa adda laaluun beektu hodhoo tara. Maqaan laalu horiin kun. Uno amma arke. Wallahi qalloo. Hunnoo. Qalloo wallahi jeesan. Laphee qabdi bakka laphee tana. Assalaamu alaikum. Subhanallah. Maqaan eenyu? Sifan. Siifan. Fan. Bilaal sii fila. Sifan Bilaal. Usgaa diroo. Akkami? Nagaa fayyaadha. Hoolaa jirta? Haa? Hayi. Qalloo moo furdoo jiinkaa? Maaltu dubbifte? Siifan bari yoom dubbattee Wayi. Viidiyoo bani Wayi viidiyoo. wayi. Hayi murti guuta maal jechuudha? Siifan viidiyoo bani. Wal beektanii dhiifama. No, Nama hin beekne beeknu. qabdu jaati mucaa. Maal wal hin beekne jechuun? Stop. Ay viidiyoo bani yoon jee wal beekne jechuudha zamee. Maqaa si haamte kaa. Maaltu beekan murtii Maqaa guuta kiyya tuba nama. jettee. Bilaal atuu na beektaa naas hin beekne malee namni hin beekne jira. Bilaal Firaati. Badhoof immoo Saahiba Bilaal. kiyyaatis na beekte. Bilaaliif murtii guutuu feetaati. Bilaal. Awwa baga rabbi si milkeesse ka obboleessa kiyya. Assalaamu alaikum Bilaal. Awwa addaa kutaa Waalaikum Bilaal. salaam. Baga rabbiin ijaare alhamdulillah. Adda Baga rabbiin kutaa. hin gammachiise. Awwa biyyoon as bahii jaan kan biyyoon si galchiste na tumaashite nyane. Siifan. Miyyoo meetteem. Dumaashii teenya jechaa laala. Awwa mucuma ajaa'ibaa bar uumaa kanaa rabbi Ee dhaabbadhu kee. Dumaashii teenya. Haa dhaabbattu. Haa dhaabbattu dura. No jaartii obboleessa jaartii keetti bar zamaanoo yoo inni du'e si ilaala. Dumaashii teenya as deemee si laala wallahi. Jaartiin obboleessaa jaartiidha bar gara fuuldura si ilaala yoo inni du'eeti maal taate? Wallaahi na uwwar. Murtee naan ajjeesu. Ol ka'ii dhaabbadhu jaan gara Bilaalis. Wayi ol ka'ii dhaabbatu Laala Bilaal sitti hin dhaabbatin micoonni baati. Wallahi miyyoo funyaan numa qabdi. Biloo Bilaal hin biloo dhaabbatin funyaan laale. Funyaan laale kunoo hayi. Maasha Allah. Minaara masgiidaa fakkaataa. Minaaraa masgiida Duruu fuutee funyaan ishee masgida geessite. Efa. Funyaan shaadaa qabsiisuu fadha. Sifan. Siifan Bilaal kanaa fi badhaasoo keessaa tokko filadhu. Lakki an deeggadda mana caaltuun na fuudhanii bara. Gurraa'us kaa tiyya jennee Bilaal maaf laalla. No yoo sirra ka biraa feete No, maal haa filattu, haa filattu. Nasiiba namaa Guuta istiin seenin booti. Istii seenta booti. Dhaabadholleen lafa jira. Nu biratti yoo si fuudhame inti Mee Wallahi maaya. Maal turtee egaa funyaan duratte? Ati ifuu si barbaadu jirra maya. Daa hin turre. Ni bareeda. Eessa jirta? Maal barbaadu? Eessa jirta? Suudii. Bookayi. Mucaa darbamaa kana argaa. Oofa ijjeessa. Wallahi mucaa kana wajjin maal gubadhe an. Kunnooti badhoo kanaatutu Ijiptii jiraachiisuu itti achi ba'uu deema walii taalaan. Ishii Bilaal. Mucaan suudii umraa malee hin dhufu. Boo ati ta Ameerikaa malee hin feetu? Bilaal. Suudii umraa malee hin dhufu. Kakate. Yoon tana kakate. Ta suudii tun murtii guutuu hojii waan qaban numa qaban. Ta warra suudii tana murtii guutuu hojii waan qaban numa qaban. Hin Hin amanu. amantu. Yoo Hin amanu. kana yoo waan feete hojii qabaatte si qocaa Yaa amma. wallahi ani murti guuta jechuun asuma irratti hin beeka malee. Woy waatiin beekaaf jaati. Boo beekaaf jennaan. Ni beeku. Wayi waa. An siifan si godhuuf oolu. Na godhi. Baay'ee na godhi jettee hunoo godheen. Maasha Allah maasha Allah. Atis godhi siifan deebisiifi. Yaa mucaa. Kan duraaniin godhee jira hoo isaa. Woy murtii. Anillee si godhe wallahi ati nama gaariidha. Murtii zamaanoo kun maal isa rakkoon isaa? Zamaanuma akkana godhatte si mana kee jirraa mi taphadhaan hunjii Injirin haasaa. boob mana kiyyaa deema si. Baalagee keessummaa baalagee. Keessummaa baalagee abbaa manaatti nyaatu jetti. Shakara. Shakaraa mucumaa akkam tokko si godhuuf jinni micoo ati si fana si godhuu kayyoo teetee teessaati. Maal hayaa jettee bara. Zammaanoo dhiifama maaliif Zammaanoo naan hin jin jechuudha. na jeejaaminan. Hay. Siifan sii dhufeemi? Si dhuftee fi oo No ani hin baanu moo waan biraatiin baana. Nee, dhufee fi jira. Inuma laa zamaanoo dhaggeeffadhu. Ijoollee Keessummaa ol baastu. guutuu. Murtii guutuun haa keessummeessu. Anaa keessummeessa namni kun amma Murtii guutuu mana nama nagaati. 500,000 taa'ee nu laala. Tap tap illee godhan copy link illee godhan. Dhiise dhiise ati nama nagaati dhiise harke. Tana malee tana isin ajaa'ibdu. Hin baasin biyyoota hin baasin waan godhe. Naa dhufee jiree na godhi na godhi maarree na godhi. Isiitee jiraatu. Zammaanoo dhiifama maaliif yooniin jechuudha ofirraa waan biraa jedhe. Kumaan qabu ayya maarree. Yaa gudeetii yaa magaalaa kumaan qabdu. Gara laafti nama nagaya. Akka duusi. Guys, tap tap godha. Gubbaa teessanii share fi tap tap. Ilfaa mataa si cabsite amma. Awwa Bilaalumaa galaana nyaatu jira. Bilaal Maal Bilaal gargaarsa? dhagaye Bilaal nasiibaa miti lafeen distii keessaan baatuuf lootarii dhiisii biroo nasiima. Nasiiban qabu. Nasiiba moo nasiiba kan maanta wayi. Jijjiiri gaa jijjiiri amma zammaan dafi gaa. Bilaal ati maaliif na didda? Maaliif fagoon jaalatti fagoo fedhii waan No inni wanni Ameerikaa minaamin minaamin malee. Maal ati Bilaal yeroo jalqabaatti fadhamte? Takka fadhamte? Qacaleedha. Ani hedduun filaa beeyte. Maaliif rifeensa moo? Rifeensa mun qabdu maal Anaa filta? kanaatu ta'a. Anaa kanaatu ashii ta'a beeyte. Ashiitee jira waan Yoo lookoo qabduun bari'aa. Waa ashiita Goflee. goflee Goflee. goflee goggoyte boqqolloo bonaa. Ashii tan jenne. Kan inni raachi. Murtii guutuu ati faanu sii taa'i naamusaan. Boqqolloo haadha irratti shimbirroo nyaatte. Hai. Kan inni raachi. Anaa kana ashii Mucaan ashii tan taati. Mee waajjira qonnaa keessaa baare yaa'u. Dhaga'i Bilaal. Oi gasa arruma seenne fiifu. Siin taane ilaaladhu haa biraa. Badhoo bartana boo bartana. Siifan gaafii gaafadhuuni. Ee gaafadhuun. Dhaabbadhuun jeetiya. Gaafadhuun murtee. Siifan nama nagayaa. Gis duraa badhoon sii ta'ee ture moo Bilaale. Amma isaan hin dubbatan mute godhatan. Eh. Ayyee. Haquma rabbi hime. Kami? Gara siyaa galanii duubaatu ita. Bilaala akka jee ani dhalaa biyya alaa jirtu jee moo dhalaa isa jirtu barbaadde inni. Ani waan namaa ati filatteen si gaafadhe waan inni jeen jenne sin gaafanne. Ee nu sadeen keessa anaa fi murtoo fi Bilaal keessa. Murtii jiga murtoon maal? Ah murtii. Maqaa jaalalaati. Warra asolee Bar murtoo kiyya anaa murtoo sin jaaba. Ayyee dee murtii fi Siifan Ana keessa. gosoota ittiin iyyinaa gawa miyyootti. Siifan Bilaalii fi Badhoo fi. Siin filattu sagaleen qabbaneeffatin bilaanii fi fiifan wantan. Isaan namatti haasofnaa. Garaa kana nama guddi wallahi. Hin filatin. Kuusaa isin hundi. Siifan. Siifan ati warree dhaloota Biyyoo. eessaati siifan? Yaa rabbi siifan jaanii duuf deemanii isa. An dhaloota warra Harargee ba'aa gaara mul'atu. Maashaallah. Bro, sanyiifuu sanyii barbaadanii biraa dara Haya kan feeta. Qoy booda farstaa murtii booda farstaa qoy. Haya kan feeta. Gubanne. Kamiin. Bira jirra seetee hafu. Tuqime. Akkamittiin beeka harkaan? Akkanatti gisee tu xarafarraa ana baantiinsa. Eesi. No, maalis hin jedhan. Mabruuk. Asinta na wajjin asirra dhuftanii na wajjin wadaddarinaadha. Mabruuk. Maaleesh yaaboof shaarukaan kan jedhiifamu nuu badii qaba kasii hojii Dhiifama Shaaruk ta'ee gurraachatti. Ee isaa gurraachaa na wajjin wadaddarinaadha. Shaaruk ta'ee kan jiruun ittiin tolinitti. Ee Haya. maa aara qabdanii amma. Maal dirree maa fudhatanii jiru? Miyyoon tun reefu maxxanan jee miyyoon tun hin taane miyyoon tun iyyaaluma ishiinis. Reefu Iyyaalaa miti mana gahaati miyyoon tun. Hin taane iyyaalaa miti. Irraa fixadhu ayyee murtee. Irraa Irraa fixadhaa. fudhadhu. Eegaa gaggaafadhu gaa. Hay duba amma siifan haasofsiistanii laa micoo namni akka itti jaalatu gista akkatti 300 fi wayii micaadhaan qixxeessan gabbuusaati ishiidhaati nama biraa Ee, waan si fidaati. feeteef akkas hin feene itti himuuf. Gubboodha. Gubboodha. Hinaaffaan dhukkuba fayyaa maarreen qabne jaan. Zamaanu mucayyoon isa filattee maali wanni inni waan biraa raappuu godhu qaba. Qoy amma waan biraa akkanaa goonu siifan teenya thank you galatoomii. Siin nama rare, siin nama rare. Mucaa qaama bassoodha. Kuntaaloo. Kanaaf bar lafee nuti sitti keessaa dinnichaan hin ba'u lafee miti obboleessa. Boonu irraa uusate. Nama nasiiba qabnu. Mucayyoon naqaanfatteetiti. Miyyoo. Siifan obboleettii tiyya mee isaa tarta. Laa wallahi Obboleettii tiyya kaani. Siifanni guddifataa kana fuutee guddiftaa ganaa jireenya kan Haqa rabbi ati namseetu. Haqa rabbi. Haqa duraan. Haquma san usaa isinoo. Duraan yoomi amma wal agartani. Awwala hoggaan si jennaan ati kam jette? Egaa malee anumaa si dide malee durana feetee mire. Ammoo kalas dhiifama narraa ta'a. Siin jedhe. Egaa bakka mucaa naas si dabarsee mire. Naas dabarsee. Eessatti dabarse? Himaa jiru kophaas Naatutu boosiif dabarse boosu shamarranii kanaaf alaqaadha. Laal laal. Yoo tana akka inni itti xiqqeessuu fedhu laal. Haqaan Naasii dabarsu. Isin nama namni namaa dabarsu. Isin nama namni dabarsu ati yoo bilaal. Biyya haasoo sirriidhaa itti haasee miyyootti. Ijoolleen numa Yoo waan maali ijoolleen akkatti haase? Bismillaahi. Kabajuu bakee. Tattaa isinuma isinirraan deemaa ta'a. No, kottu ati kottu deema. No. Nama akka haase akka argeen beeku nama afuran fudhan. Tattaa. Ayyee siifanillee agartanii siifanillee murtii guutuu jetteemi. Amma koo nama gabbuu sii kaan ol galche yookaan monitor nu kanni namicha yookaan. Mucayyoo sii taate murtiin naatee jettu ati gabbuu seettaan isa. Gabbuu siin jenneen bakka ati kenne gaanaa fi ishiin. Eh? No naa. Anuu gadi Siif yaa tasuma taa'e nama biraa galchinaan jee sii miti bara ka gabbuusnu bilaale ka gabbuusnu maaliif ni beektaa nama ifiifin fuudhee sii dabarsee jaartii laali mee keef yaani ati amma osuma fuutee oo kana ni guddista moo ganaadha nafa kana agartee mi xuuxxoo kan taaf moo harma moo akkam Lakki gootaa lakki lakki yaaboo dubbiin ijoollee biratti waa hafte jiin. Noo qoy dura addaan baasaa fi amma mucaan kun ifiifuu 1977 fakkaata jee. Inni dhageessaa mi asuu? Asuu. Yaani siifan duuba mucaa kana amma ni guddista moo durumaanuu bar baga diddee dhiistee isa nama biraa filatte. Yaa saahiba kiyya. Yaa murti guuto. Ifaa miti aduu rabbii baasi kai isaa tanaa yoo fedhe ati qalluma sani. Waraabeessa bira taa'anii lafee nyaatan jeetiin sii kanne malee saahiba kiyyaan. Miyyoo akkaa fedhattiin fuudha. Mee fuudhi amma kunoo. Konfidensiin bar kiiloo isaatii ol bar konfidensiin. Suudii jirta jennaan badhoof jettee lalala badhoof achiin kaayiroo jira miyyoon tun suudii yoo jiraatte namaa miti. Shabakaa shabakaa jechaa mataa wal nyaatan jeeti bar. Shabakaa jeetii. Hin deemne isin diraamaa. Zammee nama tokko ol fidi carraa macarrashaa ammoo koratu mucaan kun dhalaa miti. Gaaffii takkan qabaaf miccoo tanaaf. Miyyoo. Siifan. Maal isaan fete murtii guutaa kana? Akkumatti haala amala isaa. Haala amalaa miti uuma feete qabdaa kijibiin hidhiis amala amala qaba. Boo waan feete qabdi jettee waan biratte jiru ofii mucaa koo dura ni gaafadha. Ay maaleeti misaa maal jechuudha. Boonu Siifan? raawus murtii guutuu haala amala qaba. Haala amala isaa kan guyyaa feete. Moo Bakka si harkaa kuttee ati bilaal maa boocha sabii obsa fi haa himattu. Sanii haala amala isaatiin fedhettee kijibdiyeer. Haala amala qaba murtii guutuu. Si silaa jedhamtu gooti gurbaa feestaala liqimsa. Maaf buuf jetta. Oonuma raawus boo haala amala qabdaa mitiiti. Maqaa naman balleessin yoo tuste. Kayfanni si wanni si duubaa san irratti firraa. Deem kunoo if darbi bishaanitti zamaanoo mana kee jirraami walaa kabajaa yoo deemnee hoo. Haala amala inni nurma jiru haala amala bitatuuf direetaa dhaqa. Annan aarsin hagaa namni 600,000 as taa'ee taaptaapiin isaa hagaa ammaa miliyoona hin galle as teenyee sagalee nu qaqqabaa akka feetan hin godhinaa zamaanoo. Ka giiftii nu kanine ka koppii liqni nu goone beeku narraa yaafne. Nasatti isaa dhiyaasoo jira. Miskiinuman bohaarsaa oolan. Taap taap godhamee dhugatu. Ay maali boona? Giiftiin isaanii bakkuma biraa dheetti. Miskiina Bara uummata keenya kana warra naxaa nama fadhu. Ati amma dhagee sifan agasu warroonni asirra jirtan hundi keessan viidiyoon ni qaqqaba sii galee baasuu faa danda'a. Taap taap godha miliyoona galchaa. Sifan ati immoo Giiftillee ilillillee tol darbaa mana kanatti maal taatan? Ay. sifan Maali uummanni akka naxana ati fadhan. immoo deebisaa abbaan bokkuu kun si gaafate takka takkaan deebisiif. Itti fufi ati jamaa. Eshi. Haala Dura amala miyyoo dubbatu jirta. Gurbaa akkatti irraa achi qabi dubba dura zammee. Dhiiratti miti amma dhalaala tuni. Anilleen isin gargaaruutti jira taap taap godha. Itti fufi ati zamanoo. Usjiin gaduba wanta cilee tana. Usgaa usgaati. Ayyee. Haala amala murtii guutuu ha guyyaatti si tole moo? Halkanitti ganni jijjiirama mucaan makriiba booda. Haala amalli namarraa jijjiirama. Jechuun haala amala isaa karraa kamtu si tole? Haala amala isaarraa jecha isaa gocha isaa. Adeemsa isaa bakka dhaabaa dhaabbina isaa. Gocha eessa gartee? Ay maal irraa feeta kanaa ol qoy zamaano. Kanaa olma isin lachuutu baalagedha baalagee suudii wal agartan. Baalagee. Ajaa'ib rabbi isa qabate usaame. Ay. Gaafii Maa gubatta? Buf. Gaafii zamaanoo jidduu seenina. Gaafii zamaanoo An baalagummaa kanaaf gaafatan nu hundaafuu ol baasee isaan nu gaafatan. Okay. Itti fufe zamaa fi. Mee ati badhaasa osiitu malaa limeeti micoontu sira jaa'ibdu. Hai barati waan biraa baasuu jirta itti fufi naa taate itti fufi. Humaan qabu haafeetullee haa jaalatu jaalate mukarraa is nama numa qabdi girgira irraa is rakkoon qabu. Unkaan kanarraa miti hayyee. Mukarraa si qabnaanu muka qabattee deemta halkanii guyyaa muka. Ee mukam jaaladheen muka naa wayya. Immoo miyyoon tuni haala amala isaa kamiitu si toleen jen. Haala amala isaa sitti himee bara adeemsa isaa gocha isaa. Gocha kana yoo wal agartaniidha amma bakka kana gaafiin. Gocha isaa. Wal agartanii jechuun ni nagara haa miidiyaa irratti ni nagara isa kana jechuun natti muka kana malee. Gocha isaatis sitti Yoo lafatti illee zaataan akkatti biratti arguu baadhee miidiyaa irratti ni argaa. Akkuma nama bira jirutti ilaalte jechuudha. Imagine. Imagination. Okay, imagination Oh, filter filtration isaa. imagination. Oh, Rwanda. Ajaa'ib. Gammee xiqqoo isa. Ati badoo maal jechuudha? Guys, tap tap godha gifti ol daddarba. Laa Uummata. imagination naa ta'e bara saniin dinqisiifadha. Imagination. Si dubbii ho'eessu jira dhugaa. Imagination. Murtiin Bakka jala deemaa. Kutee jira jala deema. Eh, na jala kottu sin jiru jira. Deemaa deemaa. Laa hin deemu. Na buustanii? Halkan gaarii yaa gudeeti jechay. Gudeetii baga rabbi si jaare. Hin ce'u. Isin of biraan Akkam taate duuba? Eenyu si taasaa ganaa eenyu si taasaa hin jiru gudee. Gudee maaliif natti naaf? Eenyu si taasaa? Ati bareedduu tana maaltu imagination si jiraachisee qo'atu umurii tanaan? Maali baay'ee? Maal jechuudha? 50 50 Imagination beektuu siin boosirraa.